Alhamdulillahi Rabbil Aalamiin. Rabbiin guddaan وبذلك فليفرحوا هو خير مما يجمعون jedhan. Wanti namni itti gammaduun hagaa kan namni itti gammaduu qabu waan akkanaa kana. Addunyaa walitti qabanii, walitti tuulanii dhiisanii biraa deeman faa caalaa waan akkanaatti haa gammadanii jedhan. Waan namni itti gammaduu qabuun gammadaa jirtan, waan baga itti gammaddan namni waliin juu qabu irratti baga gammaddan isiniin jechaa jirra. Zamana nuti jirru zamana akhiraa ta'uu wajjin, zamana kana keessatti isin warra eebbifamu taatanii argamuun keessan, zamana dubartoonni hedduun warra samiitii fi warra lafaatiin abaaramaa jiran keessatti, zamana dubartoonni hedduun haadha abbaadhaan aalii ollaan abaaramaa jiran keessatti, zamana dubartoonni hedduun social media gubbaa qullaa qaama isaanii asii fi ooftee jirti daawwachuudhaan abaarsa fuudhaa jiran keessatti, Jammaan Ansaaruddiin dubartoota waan gaarii irratti, karaa gaarii irra walii qabdanii eebbaaf akkana dhiyaachuun keessan waan hedduu nama gammachiisu. Mee hamilee fi kannaa isinummaan. Allahu Akbar. Nama hedduudha warri samiidhaa irraa dallananii, itti dallananii abaaraa jiran. Abaarsi isaanii ilaa lafa gabbu'ee lafatti illee warri abaaramaa jiru tokko lamaa miti. Isin akkana jaaramtanii qindoomtanii waa barachuudhaaf gara barumsaa deemtan, akkuma nabiin keenya jaasan صلوات ربي وسلامه عليه من سلك طريقا يلتمس فيه علما سهل الله له به طريقا إلى الجنة. Gaafa barumsaaf gara barumsaa kaatanii deemtan, gaafa manaa baatanii karaa barumsaa seentan, karaa jannataa seentanii deemaa jirtan. Karaa jannata nama geessu Rabbiin isinii laaffisee irra isin kaaya, karaa jannataa irra deemaa jirtan. Gara biraatiin maleekaan goonnaa lafa isinii keesseen, goonnaa maleekaa irra bobbaatanii bakka itti barattan san dheeytanii hanga mana keessanitti deebitanitti illee goonnaa maleekaa irra deemaa jirtan. Sadarkaan kanarra caaltu jirti? Mee hamileen teessan. Waan kana isin beektanii filattanii osoo hin taane, nuu kanneettanii Rabbi kadhatanii osoo hin taane, Rabbiituu fedha isaatiin, tola isaatiin isin badhaasa. Isin keessa namni diinaa kan nijee, islaaminaa kan nijee takkaa kaatira kun hin jira? Hin jiru. Haadha abbaa diin qaban irraa dhalanneetuma irra guddannee irratti barree as geenye. Ammoo Rabbiin سبحانه وتعالى isin jaalatee, isin irraa jaalatee, waan jaalaturra isin kaayyachuun ammas ni'maa Rabbii irraa taakkaan guddootiin baana. من يرد الله به خيرا يفقهه في الدين jedhan Nabiin صلوات ربي وسلامه عليه. Nama khayrii godhee Rabbiin diin kana keessatti beekaa taasifatan, karaa diin ittiin baraturra kaayyatan, yoo barumsa eegalallee nama beekaa yookaan nama waan eegale baratee galmaan gahu, ka'ee baggahu Rabbiin isa taasisaa jira. Rabbiin isin jaalatee waan jaalatu isin hin jaalate. Mee الحمد لله رب العالمين jaa. من عمل صالحا من ذكر أو أنثى وهو مؤمن فلنحيينه حياة طيبة ولنجزينهم أجرهم بأحسن ما كانوا يعملون ja Rabbiin. Dhiiraas haa ta'u dubartoota, nama fedhe haa ta'u, nama toltuu dalagu jiruu gaarii addunyaa irrattis jiraachifna, akhiratti illee toltuu isaan dalaganiin galata achi galchuuf jiraannaa jannata kan ilaaf Rabbul Izzaan. Dhiirti qoftiin khayrii yoo dalagde sababa harkatti, dubartiin harkattu jechuun hin jirtu. Dhiira qofa yoo hamtuu dalage dilaawa, dubartiin hundi dalagdu jechuun hin jirtu. Wanti dubartii irra jirtu dhiira irrattis jirti, wanti dhiira irra jirtu dubartii irrattis ni jirti. Khayrii dhiirti hojjechuu qabdu dubartiinis hojjechuu qabdi, mindaa dhiirti irratti harkatu dubartiinis irratti harkatti. Waa garii keessatti dhiira jalaa yoo hafan illee hojii humnaa adda addaa keessatti jechuu fayyan. Kanaaf har'aan tana isin akka Jammaa Ansaaruddiinitti hojiin isin dalagaa jirtan rakkataa cinaa dhaabbachuudhaan, miskiina gargaaruudhaan, yataamaa gargaaruudhaan, nama gartee abbaa manaa hin qabne yataamaa guddisu bira dhaabbattanii ilmaan irraa haquudhaan, isa beelee beela baasuudhaan, dheebotaa dheebuu baaftanii, kadaa uwwisuudhaan, akkasumatti isa qalamaa dabtara bitachuu hin dandeenye dabtaraa qalama bittanii, yoo xiqqaate akkuma amma dhagayaa jirru waggaa 17 yookaan waggaa 18 hojii bareedduu kanarra jirtanii baanu. Dila kanaa miti, guyya tokko Rabbiin nama milkeessa, Rabbi isinirraa qabalee ittiin isin milkeessu. Isinirraa qabalee Rabbi ittiin isin milkeessu. Akka riwaayaa Bukaarii keessa jirutti, hadiisni sahiha, أن امرأة, intaloo takkaatu ture, sagaggaalummaadhaan beekamti. من بغايا بني إسرائيل jedhan. Dubartoota Bani Israa'el keessaa nama sagaggaalummaa dalaguun number one, sadarkaa tokkoffaa irratti argamudha. بينما هي تمشي في الطريق, guyyaa tokko isumaa karaa deemu jirtu dheebuu qabdee eela wayii buute bishaaniin dhugattee. Gaafa eela buutee bishaan dhuydee baatu, saree takka agarte dhoqqee nyaattu, bishaan gabbuu dadhabdee. Sarichi kun dheebuurra orofa nyaachuu jira, obaasuun qabattee. Intaltummaan badiin beekamtu, sagaggaalummaan beekamtu tun, Rabbiin rahmata keessa kaayee kophee ofirraa baaftee bishaan kophee saniin hammaartee saricha kana fiddee obaafte. فشكرها فغفر لها jaadisni. Rabbiin irraa jaalatee intala takkaa salaattee hin beekne, tasoomantee hin beekne, sagaggaalummaa malee hojii biraan qabne. Ta bakka deemtu dhiiratamii bareedatamtuu maali, maaliidhaan dhiiruma wajjin galuu malee takkaa gartee bakka mana Rabbiitii fi akka keessan kana bakka gaarii mul'attee hin beekne, dalagaa guyyaa takkittii saneen Rabbiin irraa jaalatee, intal galatoon waan gaarii dalaydee jee, dilii teetillee siin isa jeenii jannata naqee. Maal jettan? Dalagaa yoo Rabbiin namarraa qeebale xiqqoon qabdu. Rahmata Rabbiin keessa kaa'een bishaan kophetti hammaartee saree obaaftee sanumaan jannata kurte. Intalti dur badiidhaan beekamtu, dur sagaggaalummaan beekamtu. Ta dur warri lafaa warri samiidhaa hoggaa isii harkan mataa irraa qabatan kara jannataa kutte. Isiin san saree bishaan obaaftee jannata seente isiniin bishaan miskiina obaasu jiru nama obaasu jirtanii barbi. Haatti qaraanii jettanii kitaaba namaa bituu jirtan, haattiin salaatanii jettanii uffata bituufi jirtan akkasimi. Isiin saree namni ofirratti harka dhabu tana, saree namni harka dhabumaan darbatu tana, kanan tokko rahmata gooteef kanaaf rahmata gootee milkooyte. Isinin ilma namaa ka salaatu ka Rabbi gabbaru rahmata godhu jiru milkiin teessan shakkii hin qabdu mee Rabbi isinirraa haa qeebalu. Bismillah Rabbi isinirraa haa qeebalu. Warra ittiin jannata seenu Rabbi isin haa taasisu. Kannaa isin kannaa jirtan arjooma isin arjoomaa jirtan adda loolal khayrii ka faa'ilii jedhe Nabi Muhammad. Namni khayrii nama qajeelchu kuma nama khayrii san dalagee jedhe. Hawaasa irraa waa walii qabdanii hawaasa waa walii kannuu hin beekne. Hawaasa rahmata walii godhuu hin beekne hawaasa yoo ifii nyaatee quufe mana isa cinaa jiru kana beela jiran moo dheebuu jiranii irraa quba hin qabne kana akka isaan waa walii arjoomanii wanni isaan arjooman bakka takka walii kuufamtee rakkataadhaaf waa gootu gootanii dalagaadhaa jirtan. Dalagaan tun dalagaa Rabbii fi nama birattis jaalatamtuuti. Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa huuraleeyni ni beeytanimi? Huuraleeyniin takka akka keessan kanatti akka jannaa Ansaaruddiinitti dhaabbata dhaabbattee namarraa walii qabdee miskiina nyaachiftee hin beektu beektu. Akkanuma Rabbiin jannata badhaaseen baana. Rabbiin isii isiniif jannata kanne hojiin malatti isinillee Rabbi isin haa kennu. Isiniitu laffaatii qabatiin kanatti ooma kana keessa hijaaba uffattan, subii hirriiba dhiiftanii salaattan, waan dandeessaniin rakkataa cinaa dhaabbattan, uwwisuun, nyaachisuun, obaasuun, barsiisuun waa hundaan kheyrii dalagaa jirtanii Rabbi isin haa milkeessu. Qoonni dubartiin diin kana keessa qabdu durirraa kaasee hanga har'aa guddaadha. Seenaa keessaniif duuba deebitanii yoo laaltan Bakka dhiirri isin bakka illeetti isin jalaa haftan hin jirtu. Dhiirumaa'uu namni gahee dhiira godhee qaree leenjisee as baasee isiniin dhiirti isiniin dhiira taate nama jabaa hunda haadha jabduun mana keessa jira. Hangam fuudhetti gaafa fuudhe immoo jaartii jabduun duuba jira. Kun waan wal nama gaafachiisuu miti. Nabi Muhammad salawaatu rabbi wasalaamu alayhi akka riwaaya Bukaarii keessa jirutti gaafa Jibriil godatti itti dhufee ulee qara'ee waan qara'u beeku biyya rakkisaa ture san Gaafa galee manatti uffata narra guuraa daffiruuni daffiruuni gaafa jiru gaafa ce'ee galee zammiluuni zammiluuni jiru namni abshirumaan ta'a fiyya cinaa dhaabbatee jajjabeessaa ture Khadiijaa ilaa sadarkaa fuutee adeera isii bira geessitee dhiira sheyxaana seene moo maali waan dur hin beekne Nabi Muhammad qabateettee isaanii namii ta'e beekanii kaa ilaa yaachisuutti illee cinaa dhaabbattee waan hundaan deeggaraa namni ture Khadiijaadha gaafa nabiyyii ta'uu isaanii beektu namni dura amane eenyu Khadiijaadhaan dura amane. Akka seenaa Islaamaatti namni Nabi Muhammadiin dura amane dubartii ta'uudhaan seenaa galmeessitanii jirtanii mee takkitan. Akkasuma ammallee namni Rabbiin subhaanahu wa ta'aalaa samii gubbaadhaa salaamtaa jeen isin malee hin jiru mee maal jettan? Nabiin keenya salawaatu Rabbii wasalaamu alayhi guyyaa torbaatamii Jibriil irra gaafate. Haadhihi Khadiija wa ma'ahaa inaa'un min idaamin aw sharab. Khadiijaadhaa si dhufu jira naan jedhii waan waan danfaa waa kuusaa wayii harka qabattee deemti dhufu jirti fa idhaa atatka faqra alayha salaamu min rabbihaa wa minnii jedhi Jibriil. Hoggaa Khadiijaan si bira geessu waa fiddee dhufu jirti Rabbiin salaamta siin jaajiini Jibriililleen salaamta siin jaajiini itti naa himii jedhii Nabi Muhammadiin. Dhiirti Rabbiin salaamtaa jedhi jirtu beeka. Isin galami? Dhiirti Rabbiin salaamtaa jedhi jirtu samiirra. Khadiija dhufu jirti yookaan isin si bira geesse Rabbiin salaamtaa siin jaajiini. Anilleen akka Jibriilitti salaamtaan siin jaajiini itti naa himi jennaan. Nabi Muhammad salawaatu Rabbi wasalaamu alayhi yaa Khadiija Rabbiin salaamtaa siin jaa Jibriililleen salaamtaa siin jaa jennaan Rabbi nageenyi isarraa argamu waan ta'eef salaamtaa wani deebisanii jirtu. Siif fi Jibriil ammoo nageenyi Rabbii isii irratti haa jiraatu jettee Nabi Muhammadii fi Khadiijaan salaamtaa deebifteef san qofaa miti. Akkasuma mana faaya irraa ijaarame jannata keessatti ka akka malee bareedu saniin gammachiisi jedhee na himanii gammadi jee Nabi Muhammad ittiin osoo addunyaa irra jirtuu salaamtaa Rabbi irraa isa argattee Jibriil irraa isa argattee akkasuma mana jannata keessatti isii ijaarame gammadee haadha teessan Khadiijaan Allahu Akbar jedhe. Isinillee akkanumaan sii tokkotti irra karaa sii irra kutanii jirtan akkasuma miti. Warra Khadiijaa wajjin godhamu Rabbi isin haa taasisu. Warra isaanii wajjin dhageechi godhamu Rabbi isin haa taasisu. Warra hojii keessan dalagaa godhee isin irra dalagaa godhu ittiin milkaa'u Rabbi isin haa taasisu. Kana qofaa miti. Biyya Makkaa taa'aa irratti namni dhagee qubachuudhaaf halkanii guyyaa yookaan dhagee ziyaaruudhaaf yaa Rabbi dhagee isin jee halkanii guyyaa umrii guutuu Rabbi kadhatu kana namni dura bakka san qubatee bismillah jee gaafa isii caakkaa gaafa ilmi namaa achi hin jirre gaafa beeyladaa fi namni tokkollee achi hin jirre bineensa malee zamana sanitti namni dhagee biyya Makkaa san qubate dubartiidha maal jettan? Awwalu man sakana al-harima Haajara ummu Ismaa'il. Haadha Ismaa'ilii kun nama hunda dura biyya Makkaa san qubate dhiira durallee namni Makkaa qubatee Makka godhe namni sababaa isaaniitiin bishaan Zamzam bareedaa irraa dhufaa jiru kana sababaa isanii dhufaa jira beema. Isin balame Allahu Akbar. Wallahi ummatti taarifa. Keessatti seenaan isin qabdan karaa irratti xawaaf goonee sa'ii jennee Safaa fi Marwaa jidduu fiignu, karaa isin irra fiigdan irraa irraa kana jiru jirra baadiyyaa jiru. Bishaan Zamzam bareedaa namni asii kaan qabu malee umra kaatu hojii kaatu naafi diyyeen bishaan kanallee sababaa keessanitti kun jirra. Osoo kaleessa haadha jaartii jalloo taate asitti dhiiftee isa abbaa keetii deemte Ibraahimin jette, bishaan sanillee Rabbiin nuun baasu. Arraan tana sababaa isiin sabbartee achi taa'uutiif jecha bishaan sanillee Rabbiin nuu baasee, bishaan bareedaa maa'u Zamzama limaa shuriba lahu nabiin jaansan, bishaan bareedaa kan sababaa keessanii dhufu jirrame. Allahu Akbar! Isinilleen taaruka keessatti waan akka isaan dalaganii dalaguu qabdan. Sabriin isaan diin kana irra sabbaran, ciminni isaan diin kana irra qabaachaa turan, akkaataan isaan itti diin kana geebaranii gaggeessaa turan waan hedduu nama ajaa'ibsiisu. Haala Ismaa'il yoo laalle, biyya namni jirre keessatti Ibraahim geessee guyyaa amma dhufu wajji darbee gaafa biraa deemu, "Yaa Ibraahim, asirra dhiiftee maal biraa deemte?" Cal jalaa jedhe. Jala deemtee gaafattee gaafattee jalaan dubbanne. "Rabbumaa si dhiisii deem biraa siin jee moo akkam?" jennaan, "Ee, Rabbiin naan jee deeme." "Hayyee, eega Rabbiin siin jee numa biyyoomsu deem," jetteeni. Sabrii isii san laalee Rabbiin bishaan Zamzam baaseef. Sabrii isii laalee gosa tulluu Rabbiin achi galcheef. Sabrii isii san laalee ilma isii Arabii barsiiseefi akka ajaa'ibaatti qubatanii qubsuma bareedduu jiruun isaanii tolteefi. Eegee isiin ilma guddifattee mucaa gurgursiifatte booda, Nabi Ibraahim agarsiisu jaartii biraa qaba miti. Tanarra bareedduu qabaata nama sirna darbee biraa deemee jennee beeku obsitee obsitee taasisaa deema. Ilmu matee sin guddatanii darbanii jala deeman bira jira isaan biraa kan deemu. Akkasii kanni ta biraatii wajjin dhufe, eega Rabbi Ibraahim siin jiru waan bitattee teessee sabbattee gaafa guddifattee mucaa guddifatu dhufee, amma mucaa bultii jalaa fiigee biraa fudhatan. Ibraahim nagee jala biratti haa jiraatu. Hikmaa diigee ni beekti waan ta'eef, mucaa kana xinnaa kana jalaa dhufee bultii isaa diigan jennee immoo sabbattee baate. Rakkoon isaan, sabriin isaan diin kana irra sabbaran, gaafa maan dhufee Kaabaa iddoo ijaarsisee gaafa biraa deebi'ee mucaa san qaluudhaaf amaleedhaan dhiyeesse kan Ibraahimiin gaafa sana illee sabbattee baate. Waa malee miti abbootiin taabotaa kan ta'an, waa malee miti haadholee taabotaa kan ta'an sabbaranii itti dalaganii. Isinillee sabbartanii daleeytanii akkuma isaanii karaa bareedaa irra deemtanii galma geessan jabeessitee cimsitee isin dhaabbanni taarikii keessattis jabaadha. Arrallee jammaan ansaaruddin waan kaleessaa san gad deebiftanii hojii mul'isaa jiraachuu keessanii nama mul'ata. Ni beektanii, akkuma islaaminaa keessatti tokkoffaa jirtan, diin kanaa bareedamuu keessatti isinii tokkoffaa isinii kanami. Haati ammaan Sumayyaan nama kana hunda dura diin kanaa wareegame. Diin isin kalee wareegamteen san kanuma, diin isaan kalee dursa jiran hangafa ta'anii geebaran san kanuma. Tun waan keessanitti beektanii jabaadhaa irra deemaa isinii jennan. Jammaan Saamu'eel galatoomaa, ulfaataa isinii jechaa, hordoftoota keessan haadhumaa isin hangafee hunda warra isaan jala jiranii akka mataa walitti isin qabanii isin deemaa jiran. Namni namaan nama ta'a. Yoo namni mataa waliin nama qabu jiraachuu baate, namni namaan deemu jiraachuu baate, namni faayidaa hin qabu. Hooggantoota keessan guddaa galatoomaa, fuulduratti illee jabaataa isaanii jechaa, akkasumatti barsiisota jammaan Saamu'eel waliin qabanii barsiisaa jiran, sheeyfaanii maanaan hangafee hunda nama isaan dura ture isaan wajjin jirullee galatoomaa, waan gaarii nuu jirtanii nuu jabeessaa jechuun keessumaa itti dhaammachuu barbaanna. Kana caalaa isin irratti dhufu Rabbiin kana sagargaarummaan beekamu saree bishaan obaasuun jannata kanneen isinillee isinirraa dabalee isin kenna. Shakkii irra kan jirtu hojii gaarii jirtanii fuuldura deemaa, duuba laalinaa, jajjabaadhaa, gara fuulduraa tarkaanfadhaa. Dhaamsa keenya kanarraa dhumaatu obboleessa biyyaa Sheekh Muhammad Aliin akka dhaabbachaa jiran waman lam yaa'if ishaaraa fa'aa dabaaraa jedhan, ishaaraa beekuu gaariidha. Kanaaf inshaallah kana caalaa isin irratti dhufu annashiidaa ta'ee haasawaa nama kan ajaa'iba, namni waan haasawaa nama si annashiidaa irraa kan faalla taateef, jammaa keenya hundi isinirraa gammannee, Rabbiin fuulduratti illee isin haa gammachiisu. Isinirraa turuun keenyaa hedduu ajaa'ibsiisu jira. Jammaa jabaa kana, jammaa waggaa dila kana dalagaa jiru, waggaa dila kana ifaajaa ture, eessarraa turee bara hundee nu gaafachiisu ture, reefu waggaa ta'aa jiru ammoo afaan amma jabaadha malee. Inshaallah fuuldura yoo Rabbiin nu jiraachise, deddeebinee sagantaalee kana babbareedduu irratti, tatanangeen irratti illee, sagantaa isin qabdan hunda irratti kan wal agarru ta'a, kan wal jajjabeessinu ta'a. Nuu jabaadhaa, nu jiraadhaa, ittiin barachaa jirtanii itti fufaa, itti dura malee itti wallaalinaa, qarshii keessan itti dura malee illee ta'uu kan seene dhaammanni fidannee jirra. Kabaja balanii, kabaja eegaanii, isin tuffattanii akka hamilee jaatanii, akka hamilee jaatanii, akka hamilee jaatanii. Dubbachuu baannaa maalumaan bu'aa? Yaa obboleeyyan koo, maalumaan nuu dabaa bakka ulamaaye? Eenyumaan nuu bu'aa? Tanaan na yaachise dammaa fi goyaa. Narrallee laalinaa yaa obboleeyyan kiyya. Waliin buunaa tanaan sitiyya. Rakkoon tiyya teete, rakkoon teetis tiyya, wal malee waan qabnu. Kottaa yaa biyya Madiinaa barannu magaalaa baadiyyaa. Hundi ilmaan ayyaa xiqqaa fi guddaanii abbaa fedhe jaalatu. Abbaa fedhe jaalatu. Mootii biyyaa. Fidaa ulamaa biyyaa. Kan diinni miidhe heerumsoota. Uummanni godhuu baatu. Isaan maanii fayyaa. Yaadaan gurachuu malee. Inshallah jiraannu deebinee mana gara hawaasa keenya gara koo barbaada gaaf tokko amadaa dhufanii ni gaa yoo dhufe ammas maamilanii kibbaa sana akka waan dabaluu hin jedhe gaaf tokko as dhufeeti khutbaa tokko godhee beekaa gubbaa sana keessatti namni amma heddommaate irratti nama lama fuuldura dhiisee haasee deemee jedhe. Amma bakka deemu hunda dubartoota baratu malee dhiira baratu hin agarre. Dhiira barnoota itti keessatti kana baratu malee. Takkaa hundi haraami baana. Isin baraami lamaan miti takkaa hundi haraami nama dhiira baratu. Nama baratu maati kana jabaatee dhiirri hojjetu kana irratti gadi qalbii cabsuun ni dhaama. Ammoo akka namni sirrii taatus akka namaatti isin qalbii cabuudhaan hin malle inshallah hoggaa heddummaatanii akka namni irraa mul'atan beekaa yeroo garii milkaa'aniiti karaa keessan kana xiqqoo irfi itti gajjabeessee itti qaqqabee xiqqoo qalbiillee isin caccabsa. Ammoo isin waa rabbiiti waan qalbiillee caccabaniif itti dhiifama. Qalbiillee hin cabinaa ammoo har'a hoggaan akkana isin arge asii gisee cinaan namoonni agarree ta'anii jirani. Isin galami bakka hedduutti dubartoota baratu malee dhiira baratu ni agarree dhiirtiin baranne dubartii sanatti bulchu hin beeknu lamaa miti takkaa silaa baratanii furuu qabanii.